Ji'oota afur dura kakuu fi dhaadannoon Waashingitanii fi Tel-Aviiv irraa ba'aa ture. Mootummaan Iraan torbanoota muraasa illee turu. Mootummaatti kaartaa addunyaarraa xoofnee balleessinaa. Iraan harka qullaa jilbeenfattee harka kennetti kan jedhudha. Waraanichi dhugumatti waraana idileen turre. Xiinxaltoonni jedhan waraana dhukaasa diimaa kan sa'aatii 12 qofa keessatti fuula Baha Giddu-galeessaa guutummaatti bobeessedha. Israa'el gargaarsa Ameerikaatiin haleellaa qilleensaa 900 ol yeroo tokkotti Iraan irratti roobsite. Haleellaan kun dambalii ibiddaa kan naannichi seenaa isaa keessatti argee hin beeknedha. Garuu dubbiin akka karoorsa hin taane Iraan diinota ishee kana jilbeenfachiisuun xumura irrattis gara minjaala mariitti fiduun ka'umsa ishee mirkaneessitee jirti. Har'a immoo ajajaan wiirtuu Khaatam Al-Anbiyaa murannoodhaan ba'ee Ameerikaa fi Israa'el tarkaanfii waraanaa kamiyyuu lafa Iraan irratti fudhachuu dura si'a 10 herrega isaanii asirreeffatan jechuun akeekkachiise. Maaliif akeekkachiisi kun yeroo ammaa ba'e iccitii isaa bal'inaan qabannee jirra. Gaazexaan Wall Street Journal ragaalee qondaaltota Ameerikaa olaanoo irraa argateen dhugaa addaa kana addunyaatti lallabee jira. Guyyoota muraasa darban kana Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp Ministira Ittisaa isaa fi Ajajaa Waliigalaa Waraanaa Jeneraal Daankiin wajjin wal-ga'ii dhoksaa fi ulfaataa ta'e geggeessee jira. Gama kaaniin Ameerikaan karaa gidduu seentummaa Qatariin walumaa galatti Doolaara biliyoona 12 Iraaniif gadi lakkisee jirti. Bal'ina isaa ni dhageessu. Dhaabbanni saatalaayitii Ameerikaa Vantoor jedhamu suuraalee addaa waxabajjii 21 hanga 30 bara 2026tti kaaseen haala wiirtuuwwan Niwukilaraa Iraan Natanzii, Fordoo fi Isfaan qabatamaan saaxilee jira. Garuu wanti suuraaleen kun agarsiisan waan ijaan mul'atu qofa osoo hin taane shira waraanaa fi aartii gowwomsaa Iraan isaa gadi fagoodha. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii wiirtuu kana bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa shamaar qafuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Akka xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Har'a Ameerikaan isheen of tuulummaadhaan samii fi lafa dhuunfattee turte. Dirqamaan madaallii haaraa fudhachuun minjaala mariirra teessee jirti. Kaayyoon minjaala kanaa Iraan waliin waliigaltee mallatteessuun qoqqobbii waraanaa fi dinagdee isheerraa kaasuudhaan ulaa Hormuuz isa cufamee dinagdee addunyaa hudhee jiru deebisanii banuudha. Garuu mee xiqqoo of duubaa deebinu. Ji'oota afur dura kakuu fi dhaadannoon Waashingitanii fi Tel-Aviiv irraa ba'aa ture faallaa kanaa ture. Yeroo sana mootummaan Iraan torbanoota muraasa illee turu guutummaatti kaartaa addunyaarraa haxoofnee balleessinaa. Iraan harka qullaa jilbeenfattee harka kennetti jechuun addunyaatti lallabaa turan. Mee dhugaa seena qabeessa kanaa akka inni itti dho'e irraa kaafnee ija ji'oopolitiksii fi xiinsammuu waraanaatiin gadi fageenyaan haa xiinxallu. Waraanni kun waraana idileen turre. Akkuma xiinxaltoonni jedhan waraana dhukaasa diimaa kan sa'aatii 12 qofa keessatti Baha Giddu-galeessaa guutummaatti bobeessedha. Israa'el gargaarsa Ameerikaatiin haleellaa qilleensaa 900 ol ta'u al tokkotti Iraan irratti roobsite. Haleellaan kun dambalii ibiddaa kan naannichi seenaa keessatti argee hin beeknedha. Iddoowwan Niwukilaraa, buufataalee waraanaa, sirna ittisaa qilleensaa fi wiirtuuwwan ajajaa waraanaa guutummaatti barbadeessuuf xiyyeeffate. Garuu dho'iinsi inni guddaa fi onni addunyaa raasee caccabuu gamoowwanii yookaan gubachuu miisaayilotaa hin turre. Dho'iinsi inni dhumaa wareegama hoogganaa olaanaa Iraan namicha waggoota 30f dachee sanaa harka isaa keessatti qabatee oofaa ture Ayatollah Ali Khameneeti. Khameneen qofaa isaa hin wareegamne. Sa'aatiiwwan jalqabaa waraana kanaa keessatti dhaloonni hundeeffama mootummichaa fi ajajoonni olaanoon eegduu warraaqsa Iraan akkasumas gareen marii dippiloomaasii Iraan hundi isaanii al tokkotti haxaamanii dhuman. Iraan sa'aatii muraasaaf mataa malee hafte. Yeroo kana kaabineen peentaagoonii fi hooggantoonni Mosaad keessatti gammachuu fi golobbii waraanaa labsan. Mataa bofaa kunnee jirraa qaamni isaa ofiirraa afamee du'a jechuun addunyaatti dubbatan. Yaada rimeen waraanaa dhiyaa yeroo hundaa herrega tokko qaba. Biyyi tokko mataa fi qaamarraa ijaaramti. Yoo mataan rukutamee kufe mootummaan sun daqiiqaa tokkoof illee lafarra hin dhaabbatu. Uummannis ni fincila, biyyattiinis ni diigamti. Garuu dhugaan lafa jalaa dho'e yaada rimee waraanaa dhiyaa kanaa guutummaatti salphisee jira. Qaamni mataan irraa cite sun hin duune. Mootummaan Iraan isheen hooggantoota ishee gurguddoo hunda dhabde. Dachee irratti caccabdee hafti jedhamte yeroo eegamtu akkuma Fiiniksiin daaraa keessaa deebite ija jabinaan dhaabbatti. Xiinxaltoonni addunyaa dhugaa ajaa'ibaa kana yeroo argan sammuun isaanii bitaa galee gaaffiin guddaas ka'e.
biyyi hooggantoota ishee dhabde tokko waraana biyyoota gurguddoo lamaan Ameerikaa fi Israa'el itti baname kana akkamitti dandamachuu dandeesse? Iccitiin dandamachuu kana hubannoo dogoggoraa Ameerikaan caasaa mootummaa Iraan irratti qabdurraa madda. Washington Iraan biyya nama tokko biyya diktaatorootaati jechuu yaaddi. Garuu dhugaan jiru Iraan biyya caasaa dhaabbilee xaxamaa dhaabbata irratti dhaabbataa fi hooggansa duubaan hooggansaa ijaarrattidha. Yeroo wiirtuun ajajaa dhabamu eegduun warraaqsaa gaadidduu keessaa ba'e guutummaatti biyyattii to'ate. Eegdonni warraaqsa Islaamaa Iraan kunis raayyaa waraanaa idilee qofa miti. Kuni mootummaa keessoo dinagdee warshaalee meeshaa waraanaa loojistikii fi qabeenya of danda'e qabudha. Dho'iinsi tokko yookaan jechaan namoota muraasaa madaallii dhaabbata guddaa kana laamsheessuu hin danda'u. Wanti hunda caalaa Ameerikaan asisee ammoo saffisaa wal harkaa fuudhiinsaa aangooti. Yeroo kaaminiin wareegamu fedhiin aangoo ni uumama. Aangoof wal nyaatu jedhame yeroo eegamutti Iraan seekondii muraasa keessatti hooggansa Araam Mujtabaa Kaaminiitti sirna hooggansaa fi ajajaa waraanaa ceesiste. Bo'umsaan Israa'elii fi Ameerikaa Iraan wal qoqqoodee dhumti jedhanii abjootan bishaan nyaate. Kana qofas miti dandeettiin Iraan ji'oogiraafii fi dhaloota ishee keessa jira. Iraan biyya xiqqoo ishee guyyaa tokkotti dhuunfatamtu osoo hin taane uummata miliyoona 90 qabdu biyya gaarreen Zaagroos warra waraanaaf mijatoo hin taaneen marfamte. Ishee seenaa keessatti weerara adda addaa liqimsitee as geessedha. Biyya keellaa sibiilaa uumamaa akkasii waraana qilleensaa qofaan guutummaatti kuffisuun herrega danda'amu miti. Daangaa ishee irraa alatti illee hidhattoonnii fi michoonni ishee guutummaatti Baha Giddu-galeessaa keessaa bakka bu'oota ta'uun waraana kana fageessanii daawwachaa osoo hin taane kallattiin keessa seenanii lolaa turan. Walumaa galatti dhimmi kun addunyaaf dhugaa seena qabeessa tokko mirkaneessee jira. Ji'oota 4 darban kana keessatti Ameerikaan Iraanin jilbeenfachiisuuf dhukaasaa fi uggura dinagdee isa dhumaa itti fayyadamti. Garuu dhugaan waraanaa minjaala irraa ba'e faallaa kanaati. Iraan boofa mataan kutamee osoo hin taane jawwee iddoo mataa tokko mataa 10 qabu hidharaa ta'uu ishee mirkaneessitee jirti. Yeroo addunyaan tarii marii nagaa Baha Giddu-galeessaa qabbaneessaa laata jechuun hafuura qabattee eeggattu har'a dachee Iraan irraa sagalee qaraa kan waraana lammaffaa labsuuf qarqara irra jiru tokkotu dhaga'ame. Qilleensi naannichaa dhukaasa dhaabbii sobaa fi dippiloomaasii harkifamaatiin qaamamee osoo jiru wiirtuun ajajaa waraana Iraan inni guddichi Khaatam Al-Anbiyaa calleessa isaa cabsee Waashingitanii fi Tel-Aviiv akeekkachiisaa lafee cabsuu dabarse. Haasaan kun haasaa siyaasaa idilee osoo hin taane inni barreeffama sa'aatii 0 waraana itti aanuuti. Ajajaan wiirtuu Khaatam Al-Anbiyaa ija jabeenyaan ba'e Ameerikaa fi Israa'el tarkaanfii waraanaa kamiyyuu lafa Iraan irratti fudhachuu dura si'a 10 herrega isaanii sirreeffatan jechuun labse. Jechi kun erga addaa qaba. Kanaan dura yeroo Pirezidaantiin Tiraamp uggura galaanaa kaa'uu fi Israa'el ammoo ajjechaa dhoksaa raawwattu Iraan harka marattee hin teenye misaa'ilota fattaa fi qorraamshaar fayyadamtee sirna ittisaa diinaa akka killee caccabsitee mirkaneessitee jirti. Har'a ajajichi seenaa dhiyoo kana yaadachiisuun dandeettii keenya kanaan dura argitaniitu yoo dogoggortanii daangaa ceetan deebiin keenya inni amma dhufu isa duraanii caalaadhaa saffisaa fi dugugaa ta'a jechuun akeekkachiisee jira. Maaliif akeekkachiisni kun yeroo ammaa dhufe iccitiin isaa dirree galaanaa irratti raawwatamaa jira? Guyyoota muraasa dura humnoonni galaana Ameerikaa ulaa Hormuz keessatti dirooniiwwan Iraan lama nageenya keenyaaf sodaa uuman jechuun samiirraa harcaasanii turan. Ameerikaan kana akka tarkaanfii of ittisuutti dhiyeessitus Iraan garuu kun birmadummaa keenya tuquu fi daangaa waraanaa ce'uudha jechuun fudhatte. Mee haala dippiloomaasii minjaala jalaa haxiinxallu. Ameerikaa fi Iraan Paakistaan gidduu seentuutti fayyadamanii marii yoo eegalan illee ulaagaan lamaan isaanii gargar fagaatee jira. Iraan uggurri galaanaa akka ka'u beenyaan akka kafalamuu fi ulaa Hormuz guutummaatti to'annoo keenya jala akka galu jechuun yeroo gaafattu Ameerikaan ammoo niwukilaraa keessan ni dhaabdu hidhattoota keessanis ni dhiistu jechuun dhiibbaa gooti. Waliigalteen kun fashalaa waan dhufeef lachuu meeshaa waraanaa isaanii qarachuu eegalanii jiru. Ibsi wiirtuu Khaatam Al-Anbiyaa har'aa kun marii nagaatiif jilbeenfachuu caalaa misaa'ila keenya dhukaasuuf qophiidha ergaa jedhu addunyaatti kan lallabudha. Afayyaa'in paarlaamaa Iraanii fi hoogganaan garee marii Iraan Mohammad Baaqir Qaalibaaf gaaffii deebii TV biyyaalessaa wajjin taasiseen qalbii fi onnee Waashingitanii fi waajjira dhaabbata enerjii atoomikaa idil addunyaa rifaasisee jira. Addunyaan dhiyaa iddoowwan niwukilaraa Iraan warra nuti boombiidhaan rukunne sana daawwachuuf eeyyama arganneera jechuun yeroof gowwomsitu. Qaalibaaf oduun kun soba bu'uura hin qabnee fi abjuu guyyaa saafaati jechuun labse. Akka Qaalibaa fi fagodetti paarlaamaan Iraanii fi manni maree nageenyaa biyyaalessaa Iraan seera cimaa fi sibiilaa baasanii jiru. Seerri kun ogeeyyiin dhaabbataan nisaa atoomikaa idil addunyaa iddoowwan niwukilaraa warra leellaa Ameerikaa fi Israa'el rukutaman gonkumaa daawwachuu hin danda'an. Iddoon isaan eeyyama qaban wiirtuu bishaan ho'isuu kan Busheerii fi riyaaktara xiqqaa Teheraan qofadha. Maaliif Iraan wiirtuu warra rukutaman kana dhoksitii iccitiin isaa waraana sammuuti?
Tokkoffaa Iraan Ameerikaan bombii roobsitee miidhaa gamii akka geessistee akka isheen hin beekne ija ishee cufuu barbaaddi. Lammaffaan Iraan iddoowwan rukutaman lafa jalaatti saffisaan suphii ta'e maashinoota yuuraaniyeemii qulqulleessan oomishaa jiraachuu ishee diinarraa dhoksuu barbaaddi. Ameerikaan Iraan niwukilaraa hojjechuu dhaabdeetti jechuun yeroo gammaddu Iraan ammoo hulaa cufattee bombii ishee qopheessaa jirti. Kun waraanni deebi'ee akka dhoo ragaa isa guddaadha. Wanti caalaatti Ameerikaa qaanessuu fi Iraaniin madaallii kanaan of harkatti galchuu ishee agarsiisu ammoo dhimma maallaqaa uggurameeti. Pirezidaantiin Tiraamp kanaan dura doolaara tokkollee Iraaniif gadi lakkisnu jechuun dhaadataa ture. Qaalibaaf akka saaxileetti Qatar gidduu seentummaa ta'uudhaan Ameerikaan jalqabaa doolaara biliyoona 6 ittaan sunis doolaara biliyoona 6 kan biraa walumaa galatti doolaara biliyoona 12 Iraaniif gadi lakkistee jirti. Iraan maallaqa kana argachuun ishee dinagdee ishee bayyanachiisuu fi meeshaa waraanaa caalaatti oomishuuf oksijiinii guddaa argatteetti. Gaazexaan Wall Street Journal gaalee qondaaltota Ameerikaa olaanoorraa argateen dhugaadhaa kanaa addunyaatti lallabee jira. Ji'oota muraasa darban kanaa Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp Ministira Ittisaa isaa fi Ajajaa Waliigalaa Waraanaa Jeneraal Daankiin wajjin wal-ga'ii dhoksaa fi ulfaataa ta'e gaggeessee jira. Jeneraalonni kunneen waraqaa waraanaa minjaalarra kaa'anii marii nagaa kana dhiifnee Iraan irratti rooba boombii bal'aa fi guugaa deebisnee habannu waraana kanatti xumuraa goonu jechuun dhiibbaa cimaa Tiraamp irratti gochaa turan. Garuu Tiraamp inni miidiyaa duratti Iraaniin lafarraa nanaxaa jechuun dhaadatu sun marii cufaa duubaa kana irratti murtii faallaa kanaa dabarsee lakkii waraana kana hin deebisnu marii dippiloomaasiitti ciccinee itti fufna. Maaliif Tiraamp irree waraanaa isaa gadi qabee? Tiraamp dhugaadhaa fi lafee cabsu tokko sirriitti hubatee jira. Akka qondaaltonni saaxilanitti Tiraamp ofii isaatiin gorsitoota isaatiin akkas jedhee dhugaadhaa boombii roobsuun baay'ee salphaadha. Torban 2 yookiin 3 walirraa osoo hin citin Iraaniin gubuu ni dandeenya. Garuu dhuma irratti maaltu ta'a? Iraan keessatti wanti hafuu hin jiru, namoota hedduutu dhuma. Garuu inni hunda caalaa natti ulfaatu ulaa Hormuuz ji'oota hedduuf guutummaatti cufamee hafa. Eenyutu kana barbaada? Ani kana hin barbaadu. Wanti haala kana keessatti hunda caalaa sodaachisaa fi seena qabeessa ta'e ammoo sarara bilbilaa tattamaadha. Ameerikaan isheen eegduu warraaqsa Iraan akka shororkeessaatti farrajee turte. Har'a sodaa waraanaa tasaarraa kan ka'e ajajaa giddu-galeessaa Ameerikaa fi eegdota warraaqsa Islaamaa Iraan gidduutti sarara quunnamtii kallattii bantee jirti. Inni dippiloomaasii waraanaa keessatti diinagdee yoo mo'achuu dadhabde waliin haasa'uuf dirqamtaa kan jedhudha. Ameerikaan dogoggora xiqqoo tokkoon obomboleettii waraanaa guutuu akka hin ooneef eegdota warraaqsaa Islaamaa Iraan wajjin bilbilaan wal quunnamaa jirti. Dhaabbanni saatalaayitii Ameerikaa Vaantaawur jedhamu suuraalee addaa waxabajjii 21 hanga 30 bara 2026tti kaaseen haala wiirtuuwwan niwukilaraa Iraan Naataanzii Fordoo fi Isfaan qabatamaan saaxilee jira. Garuu wanti suuraaleen kun agarsiisan kan ijaan mul'atu qofa osoo hin taane shira waraanaa fi aartii gowwoomsaa Iraan isa gadi fageenya qabudha. Mee iccitii wiirtuu kanaa ija basaasaatiin haa xiinxallu. Jalqaba irratti wiirtuu niwukilaraa Naataanzii akka suuraan agarsiisutti gamoo guddichaa lafarra jiru isaa leellaa qilleensa Ameerikaatiin miidhame sana Iraan deebistee ijaaruuf yookaan suphuuf tattaaffii tokkollee hin goone. Gamoon sun akkuma caccabeetti jira. Waashingten kana yeroo argitu Iraan humna dhabdeetti suphachuu dadhabdeetti jechuun gammaddi. Garuu kun gowwoomsaa seenaati. Iccitiin guddichi as jira. Iraan gamoo lafarraa sana guutummaatti dhiiste. Sababiin isaas hojiin dhugaa lafa gubbaa osoo hin taane lafa jalaa fageenya meetira 100 lakkaa'amutti hojjetamaa waan jiruufi. Dhugaan kun kan mirkanaa'u sochii nama ajaa'ibu kan gaara Faasii jedhamu isa Naataanzii cinaatti ijaaramaa jirurraati. Osoon gamoo lafarraa caccabaatee jiru ulaa holqoota gaara kanaa jalatti garuu sochiin diina raasuu deemaa jira. Suuraaleen waxabajjii 21 kaafaman konkolaattota simmintoo fi makiinaalee gurguddoo biyyee fi dhagaa fe'an ulaa holqichaa irratti yeroo rurrukutan agarsiisu. Iccitiin isaa Iraan caccabaa qulqulleessaan jirtu isheen ulaa holqichaa furdisaa fi jabeessaa jirti. Biyyee fi simmintoo dabalataa ulaa sana irratti tuuluun boombiin Ameerikaa inni lafa uru sun amma fedhe yoo roobillee holqicha uruu hin dandeenyeef gaachana sibiilaa dachaadhaan ijaaraa jirti. Ameerikaan boombii roobsiti, Iraan ammoo boombichaaf awwaala qopheessiti. Eetaan sun mee gara wiirtuu niwukilaraa Fordoo fi Isfaanaa ceenu. Wiirtuun Fordoo gaarreen ciccimoo jalaa kan ijaarame yoo ta'u, suuraan saatalaayitii akka agarsiisutti ulaawwan wiirtuu kanaa ammallee caccabaa dhagaa fi biyyeen cufamanii jiru. Daandiiwwan gara hulaa kanaatti geessanis gufuuwwan adda addaatiin cufamaniiru. Isfaan keessatti haalli wal fakkaataadha. Ulaawwan holqa kanaa akkuma cufamanitti jiru. Sochiin haaraan lafarratti mul'atu. Ogeeyyiin waraanaa Ameerikaa suuraa kana yeroo ilaalan ulaan cufameera kanaafuu Iraan hojjechuu dadhabdeetti jechuun yeroo tilmaaman. Intalli tarsima waa dhugaa garuu ija isaan ijaamsa. Iccitiin isaa
Iraan maaliif hulaa cufame sana hatattamaan banuuf hin jarjarreem? Deebiin isaa Iraan hulaa sana banuu hin barbaaddu. Waraana ammayyaawaa keessatti yeroo diinni xiyyaaraa fi saatalaayitiin si eegaa jiru hulaa guddaa banuun kottuu na rukuti jechuudha. Iraan hulaawwan ijaan mul'atan kana akka cufamanitti dhiisuun gaachana uumamaa godhattee jirti. Biyyee fi dhagaan hulaa sanarra tuulamee boombii diinaa ittisuuf eegumsa dabalataati. Garuu lafa jala maaltu deemaa jira? Magaalota lafa jalaa xaxamaa kana keessatti hulaan tokko yoo cufame Iraan hulaa dhokotaa biroo 10 qabdi. Osoo iji saatalaayitii Ameerikaa biyyee fi dhagaa hulaarraa ilaaluun lafa jalaa fageenya meetira 600 gadiitti maashinoonni yuuraaneemii qulqulleessan sagalee malee sirriitti madaallii isaanii eeggatanii hojjechaa jiru. Iraan aartii gowwoomsaa addunyaa irratti hojiirra oolchaa jirti. Dhimmi kun kufaatii teekinooloojii warra dhiyaa isa guddichaadha. Ameerikaan saatalaayitii Doolaara biliyoonaan lakkaa'amu samiirra naannessitee wanta ijaan mul'atu qofa argiti. Saatalaayitiin dhagaa jala lixee wanta raawwatamaa jiru arguu hin danda'u. Iraan hanqina teekinooloojii Ameerikaa kana sirriitti waan beektuuf waan hunda lafa jalatti awwaaltee ija diinaa jaamsiteetti. Yeroo dhukaasa dhaabbii dhiyeenya kana labsamellee Iraan akka carraa ara galfiitti osoo hin taane kan yeroo warqeetti iddoo da'oo ishee cimsitee diina of tuulu kana jilbeenfachiisuuf of qopheessuutti fayyadamteetti. Walumaa galatti suuraaleen saatalaayitii har'a ifa ba'an kunniin Iraan dadhabuu ishee osoo hin taane mala waraanaa fi qaxalummaa ishee isa xumuraa agarsiisa. Ameerikaa fi Israa'el gamoowwan lafarraa barbadeessinee injifanne irra jedhanii yeroo abjootan Iraan ammoo lafa jalaa dhagaa fi sibiila gidduutti deebii bakkaqaa diina dhabamsiisuu qopheessaa jirti. Waraanni kun waraana qawwee qofa osoo hin taane waraana sammuuti. Iraan diina ishee Doolaara biliyoonaan lakkaa'amutti boonu sana dhagaa fi biyyeetti agarsiistee gowwoomsaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaanne asuma irratti goolamaa. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.